kunis dhufe gammoo obboleessa firooti natti fakkaata. Obboleessa firoo ta'uun oolu firoo isa caaltuu fuudhuuf maraatu beektu mitiire. Obboleessa isaatti ta'uu hin oolu. Amiir kuni Amiir kana baay'ee jaalattanillee koominti jaalatti. I love you Amiir, I love you Amiir, I love you Amiir jettanii ijoolleen baay'ee shamarroonni baay'eeni. Amma kanatti duuluun keessa hin oolu. Haannaa kijibditti rabbi dhabama si haa godhu. Haannaa miidiyuma kanarraa si haa bal'ata jechuun keessa hin oolu. Maarii fi dhiira akkas fufurdaa kana jaalattaani maal akka ta'e shamarroonni keenya. Baay'een keessa dhiira akkasii jaalattan dhugaa rabbi kan akka Saidoofa kan akka Muktaar fa'iiftaniitu ka gilixa biri wanti harbuu jedhama beektanii biyya keenya harbuun sun fufurdaa beektu biyya keenya si achi kufu caccabeetu bakka horiin illee jala yoo jiraate horii sana daaka andaaqoliin harroonni fardeen jala yoo jiraate daakachuu harbuun sun jira tokkommoo baarzaafii moonni beektanii baarzaafiin qalbii ittiin jigu garuu qaqal'aadha baarzaafiin mirxi nokko baarzaafiin mirxi ni beektanii mukooliin mirxiin biyya keenya kan akka birbirsaafaa baarzaafii maal jedhan tokkommoo muka wayii tokko irraan fadhe waddeessa bakka isaan kun mirxi nokko amma akka harbuu sun gadi jignaan caccaba horii fixaa jechuudha nan caccabnan akkasuma isin illee warra fufurdaa kana jaalattanii baay'een keessan akkanatti duultan nan beeka ga Amiiriin nama baay'ee jaalata hin beeka osuma isin jaalattanii egaan immoo irraa kaasuuf ka'ee gamma hin beeku gani maal beeka renna Saidootti daawwalate diirama akkuma isin dhageessani Sumayyaan keessan immoo muusaa kutitti kaleessa ofii jabaa irratti caccabsii Saidoon akkasitti dhaqabatee akkasitti mana keessa fiigee ijoollee fidi jedhee ijoollee lamaan lijochee fidi jedhee lijochee barbaadee akkasittiin jetteetu booseetti madde gasa kanatti abbaa manaa miti reeganni immoo ulee qabateetu Said nu naante nu ennaa Saidoon kee haa jalaasii qabee nuunnessin abbaa kee balleesseetu Saidoon kanatu argee liqimsee ishee kaakala corafee waan akkasii kana dhugaa rabbi እና አሚር ኩንለ ኢልማ ኬኛ ዋንት አራሱን በርባዱ ኢን አራሱለን ቀቁለ ገሩ ነምኒ ከሙ ነመኒቲ ነማኒ ካቀብዱ ሱ አባ መና ረጅሩ አባ መና ሰላም በርባደ ኢሲን ነጉማካ ኦብሌስ ፍሮ ለማፋ እንደነ ሰላም ነው ፍሮ ኦሶ ፍሮቲን ሀመኖ ንኩንፈ Amiir kun dhufe jechuudha haa ta'uti Saidoon waan baay'ee haasa'ee jira viidiyoo isaa hin ganda keessatti Amiir sammuun isaa lekkii miti karaatti kufee ture bakka inni kufeeti immoo Sumayyaan dhiigxee kaaftee jennaan Sumayyaa jaalatee waan mana Sumayyaa taa'ee nyaateef Sumayyaati nama gaariidha sidhiisu hin qabu jedhee Saidoon keenya kun illee xinnachitti dogoggora waan qabu fakkaata xinnatti fakkaata namni kamuu sammuun isaa sirrii ta'ee namni deebi'ee fayyee immoo inuma jira haafayyuuti Amiir amma fayyee jira waan ta'eef ergi fayyee oolmaa isheen ooltee fi galatoomii jedheetu miidiyaa irrattis ta'e lafarratti haati mana Saidoo kabajamtu jaallatamtuun haa galatoomtu bakka ani kufee na kaaste akkas jechuu qaba ture malee qalabati fideetti kaachoo hin qabu ture garuu Saidoon immoo galagashoo miilli mataa akkuma jedhan sana Amiir sammuun isaa yoo likkii miti kanaafuu ani ittiin aaruu mana seeraa soon geessee garuu jalaa hin bahu jedhee jira Saidoon keenya kabajamaaf jaalataman ookee obbo Saidoo waan isin jettan biran dabarru waan gaaddan isin jettanis garuu immoo Amiir badii guddaa qaba akka kootti badii guddaa qaba maaliif niitii namaa osoo jechuun bakka anjiraamire abbaan mana tokko osoo irra jiru inumaayyuu ulee qabatee ani leenca ani goota ani hambassaadha kootu keessirraa kaasaa jechuu kana jechuun sireebee haadha manaa keessirraa fudhaa jechuudha gabaabumatti ookee sinii galee kuni waan dhugaa dubbachuuf akka seeraattis akka aadaattis akka karaa hundaatti gurbaan kun jalaan galu garuu Saidoon nama beekaa waan ta'eef immoo gurbaan kun beellamee fi bakka biraatti madaqaa fi garuu amma lolli karaa dubartiif karaa ijoollee ka'ee lubbuu yeroo baay'ee galaafachaa ture maaliif lolli karaa dubartii ka'ellee dafee gadiin galu karaa ijoollee ka'ellee dafee gadiin galu jechuudha kanaafuu obboleessi keenya Amiir barbaachisa Saidoo akka qabu itti daawwalatee gaafatatee jira garuu Sumayyaa bira dhaabatee itti daawwalachuu balleesse qofaamatti bahee yaa Said ansi barbaada kootu jedhee bakka beellamee fi waammachuu qaba ture kun ammoo fokkorsuu wayii natti fakkaata jechuun yoo natti siqxee na ajjeeftaa jechuudha kun
akkasichuun bakka gamatti ofirraa fokkoree ofirraa ari'uu jechuudha. Kootu akkasidha sanadha sireeba wayne Sumayyaatiin immoo ani cimaadha bakka ani akkasii fuudhee finyoo kanatti fannisaa finyoo isaa wayyaatti fannifata wanti itti fannifata wayyaara naqatan sana isa qabee harkisa bakka Saidoonni kanatti fannisaa kanatti akkasiin godhaa sanadha. Hin danda'amu dhugaa rabbii haadha manaa nama dubartoonni osoo nikaa qabdanii deemtanii dhiira biraa jala bir isin godhullee isinillee mee gadi qabadhaame. Gaduma qabaame otuma sindidu gadi qabaa yookaan immoo abbaan manaa hiika jala qabaa yoo sin taate ni kaasaa ofirraa buusi bakka ni kaasaa seera iddoo fee deemtee yoo gaafatte sirraa bu'uu hin danda'a garuu sirraa bu'uu dhiisus biyya sanaa baa'uu dirqama keeti bakka maaliifi nuti lubbuu nama lama abuun hin barbaannu ijoollee keenya waan ta'eef amma Amiir kunillee keenya jettanii asinirraa dhageegan beekanii viidiyoo isaa hunda jala galee yeroo ilaalu afaan Amaariffaa bichaadha. Ookee argisiin keenya jettanii keenyumadha waan ta'eef Saidoonillee keenyuma waan ta'eef jarri lamaan akkamittiin walitti deebitee wal jalaa fudhattire. Kuni akkuma Muktaarii fi akka eenyu maqaansaa obbo Joonjii akka obbo Joonjii faati jechuudha. Akka isaaniiti amma akka warri kun eegalan. Kun immoo waan gaarii miti bakka. Amma Saidoon osoo gurbaa kanatti dhufee ajjeese seerri eenyuuf irra falma Saidoof falmaa jechuudha. Sababiin isaa nama haadha manaa abbaan manaa irra jiru lubbuun fuudhee qalbatii itti godhata. Ani warra akkasii kun warra bakka hin jiraamire tikkeettiin keessa rabbi biraa cisinii citee guyyaan sinii uumachuu geesse. Kanuma gabaabaatti. Dubartoonni illee osoo abbaa manaa qabdanii qalbatii godhatan warra guyyaan keessan ga'e hin jiraamire bakka rabbiin bakka addunyaa kanarraa godaanuun kee gaheeraa gaafa siin jedhu qalbatii godhattasoonni kan namaa qabdu. Hin ta'u hin danda'amu. Dhugaa rabbii baay'een keessa waa'ee ni kan beekan ta'een beeku malee hin danda'amu. Garuu Amiir baay'ee nama hawwataa baay'ee bareeda akka eenyu maqaan isaa akka firoo sanaa miti jechuudha. Baay'ee bareeda. Isheen garuu maal jetti malaaxaa fa'aa ittiin silkiitiin Saidootiin malaaxaa jechuun abbaa ijoollee ofii lama ta'ee yeroo Yemen keessa jirtu Saidoo waa baay'eetiin koorsisaa ture Sumayyaatiin mana mataallee banee fi waa hedduu bakka sapiraayizanii yuutuubii isaan jala deemtee ilaaluu dandeessani. Har'a garuu isheen isa kana argannaan naantee malaaxaa kottuu si barbaannaa jetteetu itti himtii jechuudha. Siigalee haganarra dubartoonni keenya gaafa abbaa manaa keessa waliin jiraatan hin jaalattu hin dhungattu. Garuu gaafa xiqqoo achii walirraa siqxan mudannoo inni qabu sana raabsitan. Isheen kun malaaxaa jettee viidiyoo sana keessatti dhaggeeffattee jechuudha naantee malaaxaa kottuu jette. Bakka sira baddabuu barbaannaa kottuu natti fakkaata naantee malaaxaa neeyi. Maal jechuudha akkas jechuudha. Gurbaa Amiir kan argannaan abbaa manaa ishee malaaxaa jette. Dura immoo malaaxuma sana jaalattee itti heerumtee malaaxuma sana arraabaa turte jechuudha. Dhugaa rabbiis ni jira warra. Saidoon ikkoo waan isa hir'ate hin jiru. Rifeensi immoo hima uumaa hima dhufa rakkoon hin jiru. Kanaafuu warri koomentillee Amiir kana baay'ee jaalatta waan ta'eef illee dhugaa dubbachuuf iyyeenya isa bare isa hin beeku tasgabbeessa koomentiitiin dhiisii haadha manaa Saidootii Saidoon sin dhiisuu haadha manaa namaan xoxxoqeenii biraa deemii jedha koomentiitiin. Namni waa hundaa gochuu danda'u isii warra koomentii kana hannama wal nyaachisuullee hannama walitti aarsullee sirma waan ta'eef itti himaa jechuudha. Saidoo rabbii isa haa gargaaru dhugaa dubbachuuf baay'ee ulfaata akka amma gurbaan kun jirutti maaliif gurbaan sammuunsaa sirrii miti jettanii gurbaan guyyaa tokko Saidoo dha'ee akka lafa hin buufne sammuunsaa sirrii dhugaa dubbachuuf gurbaan kun namni sammuu sirrii hin taane akkanatti dhiqatee dibatee hin deemu jechuudha. Garuu Saidoon guyyaa sammuunsaa dhukkubsate irraa kaasee ishee tajaajilaa ture kanaaf ishee jaallate jechuun haadha manaasaa akka jechuun qabu ture Saidoon. Kaleessu yeroo achi gale Saidoon seeraan qabsiifachuu qaba ture. Garuu Saidoon Saidoon waan sodaate hin beeku dhiisee deebi'ee jechuudha. Maaliif niitii kee miti inni kaarraa qabda miti akka Muktaar qabdee hidhuu qabdaa jechuudha. Dhugaa rabbi hiitee qaxaqaxuu qabda. Harka ishee mataa ishee arfan walitti gadi qabdee hiiteetu achi booda immoo barbaree itti aarsisa jechuudha. Qoricha dubartii didduuti. Qoricha dubartii soo abbaa manaa qabdu deemtee niqaa hidhattu kana qorichi ishee barbaree itti aarsita. Harka ishee fi miila ishee walitti hiite. Kana
dhugaa rabbi achi booda isheen gara jireenya ishee deebite jechuudha. Dubartii baay'istanii hin kadhatina barbaree xaarsaa yoo isheen didde.